maafin hin gammadre ana mitiiti ifni gara waqarrayu gammachu ko tumsuf wan baanna ti fakkat amaafin hin gammadu chaaltu sanu kan na dibu chaaltu qabeenya abba fi yaadi ko diisani duwan aaltu nan elma saani to kichato so qabuti alagam fuude tijrat of itijra churra yu derbe idde diiga sanyi saati wa metitu qabeenya abba ko ratti durome ol duromsa ani moy rosana tikile yuma jalatti kufen qarifa ya da fi yaddo no nya char dage algo be ke chal o tun duga qabuti dugan ko kan awalam o tun dubbachu nan dooti dubbi ko kan daga mudide wogga saddet if gutu mana murti rade be qabeenya abba ko tifu nan nachu da fo tun demo to us namni na dago njuru algo da aba qarshi male beki anonne anduresa waqni sinunganne dokumenti abbanko dokse do yesana kesaati waraqani dagalgal argadde daddacha arrarat qabeny abbako undade fachu fandema mafin ngamadure odunna qabde demiti itto dan namaka wojjo abukato ko fide du fesa laqana feru sababan barbaduf demam Ali waraka da sai ne malto sirrafud acu mara lali be ki lalu da dabe miti kanin sigafad injiruf male ko tulali na tike nika hilali na tike nika injiru kadina anje tu miti kanin siwam jira te fute kadina tilatuf male qosaati jirtami qosaati jirta situ dox qosaamiti kaleesa maafansi shakkine egedda maafansi shakkine lakati jarreensa na jiro ligalte qabeenya abbaa kooti dhuunfatte chaali waraqata kana zii mafuude Laka ofi go yoma nu dadabe ana tu borati jelof dokseda Chali argane chali cha keka argeram argati Mamna kahani sita. Keika. Kei chali. Ero yuman endeavors ne arra gahan udar bol ganna. Kei chali. Chali. Jalat etin jira ani gamakhiyani akamarsa kanati garu wantoni sila kanachala namni heddu dalagu akuma sanetti kan humna inni qabu sanchala akajabatu wan barbanu fi sirriti wa dimmota te qashalle yotani lalamu qaban wantef kan sittimnu jachuda jalqabarati heddu natule jira namni hedduni hogga seenu hala
yoomeessa inni keessa jiraatu san establish gochuudhaaf xiqqashoo ni rakkata hancimnan sitti ilaale jechuu san irratti seenaa guutuudha kan nuuf dhiyeessite wal dhabbiinsaas hundi isaa bareedaadha jechuudha haalli ittiin taatummaa nutti agarsiiste illee bareeda osoo itti dabalamee kan hin jiru jechuudha tokko hoggaa isii huutu san namni gizee tokko qofa hudhame akkana namni si qabee ni beeyta nama wajjin faa ol ooltee jechuudha namni akkana yoo si qabe qofa hin tuutu gizee sirriitti jechuun. Namni sababa qabaachuu amma kan uumama sanii miti kan nuujjannu jechuudha kan taatummaadhaan kan dubbannu waan ta'eef jechuudha sirriitti osoo sirriitti huutee du'uu isii saniif nu amansiisa jechuudha amma ana akka kiyyatti numa gaggabdee rafteef hin beekamale waan duuteefaa hin eegne beeyta silaa sirriitti huute rifaatu kan keetirraa garas gidee deemtu egzaajureet gochuudha qabda takku kan lammataadha faayiliin tokko si jalaa badee jira. Faayiliin si jalaa badee san hoggaa harkattu hin barbaanne waan beeytuuf bakka waan beeytuuf deemtee haa fudhatte habbataa beeka malee namichi habbataa nutti agarsiisuu deemu sun hin beeku waliigallee amma deemteetuma haaste deemtee haasuu hin qabdu maaliif waan beeytuuf deemtee haaste waan ta'eef jechuudha kun immoo sirrii miti nutti agarsiisuudha qabda kuni amma pre-predicted. Waan ati dursitee beeytu osoo hin taane waan fakkaattiinsan ta'uudha kan nutti agarsiisu maltu jechuudha hedduu bareedaadha hangama kiyyaannatti tolee jira. Anaafis na ta'eera garuu hammaan sirraa eegummoon arganne akka marsaatti na ta'eera garuu humna ati qabduun dandeettii ati qabduun jedhee yaaduun jechuudha marsaa tokko faaratti sirriitti yaadadha. Akkaataa hojjette seenaan guutuu fiddee dhufteeti na jalaa muddamte irraan gurshuu beektaa seenaan itti fiddee dhufte nama naasisaa nama gaddisiisaa si wajjiin akka taanuuf carraa guddaa kan uumudha garuu irraan na gurshate ilaala baay'ee gaggabaa ta'e akkaataan itti hojjette sun tasgabbii miira tokko irraa gara biraatti na ceetu miirota nutti agarsiistuu qabdu san. Sirriitti nuuf hin laanne irruma irraa nu guddisee akkasi waliin hin taane taatummaa kee qofa akka laalu nu goote ani miira keessa seenuu hin dandeenye ture irruma irraan miira tokko irraa gara tokkotti ani soo fiilin godhin kan biraatti na jalaa dabalata turte jechuudha wantoota akkana tasgabbeessu teeknikaalii wantoota immoo uffannaa keessa haalli aarii keessan si ibsuu danda'uuf harka keetiin bifa beeksisuun babaasaa turte. Of keessaa jechuudha amma namni aree yaadee ta'uuf irraan baasu miti hoobaasees immoo teeknikaalii akkaataan itti baasu sun jira fakkeessu sun taan ta'uu qaba wantoota san keessatti of eeggannoo garaagaraa wantoota miira keessaa nama baasan argeera waltajjii fayyadamna waltajjiin keetii seenaan fiddee dhufti bareeda garuu mummuddiin akka dandeetti keetitti garuu hin hafa jechuudha. Humna guddaa qabdu hin qusatin jedhe tokko innaa huutu akkuma harar jette kabalaan hin ajjeessu akkanatti fakkaatutti huuteetta innaa huutu sana shiin kufuu shiin oolu miti gaafas bakka kufte sanitti otoo hudhuun ta'ee nu amansiisaa ture bakka kuftetti dhaabbataan kabaltee biraa deemte shiin si hafite garuu akkaataa ati wanna hundumaa wanna ati fidde hundumtuu natti toleera. Marsaa lammataa irratti marsaa ixaanuu irratti si arguudhaaf nan hawwa baay'ee gaariidha.